Gurri kan nagaa harrabe kan didee jira as keessa. Namni harrabe gurri kan nagaa harrabe garuu hin dubbatu. Eessa jirti? Si fidee? Kota orfidan. Doomii kee didee harrabe. Kaleessa ganama irraa jalqabeen. Ergasii maaliin taasoftu? Bakka afaanii haasa'u harkumaa waan tokko nutti haasaa nuti gaafa itti haasofne garuu nagaa. Kaleessa ganama laali hojii dhabee dimjaan kun hojii dhabee yeroo hundaa hin cinqama. Kaza lafa hojii dhaqee dhiphatee achumaan afaan isaan cufame. Tasuma naasa'u bakka milikitaan barreessaa maal godhaa? Suruma dubbachuu danda'u. Arraba isaatiin dubbachuu kan hin dandeenye mucaan kun. Arrabi mucaa kana akka dubbatuuf dargaggeessi hojii dhabe kun arrabi isaa dubbatee guyyaa 3 gidduutti balbala hojii banama tagalu. Mighty name of Jesus Christ. A fighter. Arabike has. Jesus goftare. Jesus goftare. Jesus goftare. Eu kan dandau forju kan dandau Soko yolo bosakita. galata kan kamu Yesus Sika. Prete sika yala di baganda sika. laba ke galata kan kamu Yesus eu. Nagaan siif haa ta'u. Ameen. Yoo maqaan kee? Boje. Nagaadhaa? Nagaa kooti. Kottaatti marmaa. Maal waliiti? Obboleessa abbaa kootu dhalche. Obboleessa abbaa kee dhalche. Atoo? Obboleessa haadha kiyyaati. Dhugaa Waaqayyoo. Dhugaa. Maaliin taasaa turtan guyyoota kana? Barreeffama barreessine taasifama. Malee barreeffama deenaasoo. Naasa'uma. Maaliin si taasaa turan kana dura? Barreeffamaan. Ammoo? Amma afaan koo guutuun dubbadha. Mee faarfadhu Boojee? Faarfannaa beektaa? Warri Waaqa beekanii yaa boboorraa qalee. as galagal. Akkam caljeedhanii yaari koon diigame masaraan seexanaa nu isaan baay'ineen hundumaa boojina warri Waaqa. Akkuma arrabi mucaa kanaa hiikame nama 300 wanti dhame hiikame. Boojee. Nagaa kooti. Akkamam? Ara afaan koo guutuun dubbadha amma. Akkam jirtu dhimee saba kanaan? Akkam jirtu? Akootii katee mee nagaa jirtu? Waaqayyo gooftaadhaa galateeffadha. Obboloota kee. Qalamaan anaasaa ture. Qalama? Eeyyee qalamaan. Malee arrabi kee dubbachuu hin danda'u. Dubbachuu hin danda'u. Tasuma. Tasuma dubbachuu hin danda'u. Ammoo yeroon sii kana dhiyoo. Amma moo hidhaa kootii kate. Hidhaan keessan keessi hiikkateera.